Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam hordoftoota kiyya nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Anis alhamdulillah, arra viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii dhufee, viidiyoo haalaan xiqqaa guddaa, dhalaa dhiira hunda keenya fayyaduuniin isinii dhufee jechuudha. Warri rifeensa ofii dheereffatuu fedhuu, akkasumatti xillee rifeensaa ta dadhabdee takkaa'u, ta rifeensa dheeressuu dhaabdee nashattu nashatuu barbaaddu, takkaa rifeensa dheereffatuu barbaaddu, viidiyoo tana haga xumurannaa wajji turaa jechuudha. Hayyee, haa eegallu. Arra maalirraan isinii haasa'uuf dhufe? Arra xubuuba ispiriinirraan isinii haasa'uuf dhufe. Ispiriina jechuun yoo search gootan waan guddaa haalan haalan faayidaa waa hedduudhaaf qabu jechuudha. Yeroo nuti yeroo hedduu kabeynu, irra hedduun keenya jechuu kiyya, isin hundi qofa osoo hin ta'in, irra hedduun keenya kabeynu mataan yeroo nu dhukkubee fayyadamu. Aspiriina jechuun hedduu hedduu faayidaa guddaa waa hedduudhaaf qaba. Guyyaa biraa akka gaarii bal'inatti waa hedduudhaaf haasonnaa, garuu arra wanni hin dhufe aspiriina rifeensa, haala itti rifeensa takkaa'u xillee teenya ta rifeensa baastu nashatu takkaa'u kakaasu takkaa'u akka gaarii akka haareetti akka dalaydu godhu isinii haasa'uuf dhufee jechuudha. Haala kamiin aspiriina rifeensa keenya fayyadamna? Aspiriina jechuun faayidaa guddaa qaba. Akkuma isiniin jetti, yeroo hedduu bal'inaan haasonnaa. Hafinniisa qabu tumee fuudhee bishaan laaqee bikka finniisni jirutti dibuudhaan, akkasumatti warri dhiiraa dhalaadhaan umriin isaanii amata 40 dabaree torbaanitti aspiriina lama fayyadamuu qaban, takkaa'u guyyaa lama aspiriina fayyadamuu qabanii. Maaliif? Akka tajalluxa dhiigaa takkaa'u jalxaa dhiigaa takkaa'u akka seelii dhiiga isaanii jalxaaf kana wanni adda addaa akka ittiin dhufne, seelii dhiiga isaa akka laafatti naannessuuf warri fayyadamus ni jira. Faayidaan isaa faayidaa hedduudha. Yoo Rabbi jee bal'inaan guyyaa biraa waliin haasonnaa jechuu. Arra haala kamiin aspiriina fayyadamuuniin rifeensa kiyya dheeressa waan hin jo'oon dhufee jechuudha. Isin hundinuu shaamboo fayyadamtan ni qabdanii, shaamboo rifeensaa ta fayyadamtan. An ammaaf yeroo ammaa tanaaf shaamboo kanan fayyadamaa jechuudha. Shaamboo kana shaamboo mucaalajaadha. Shaamboo adiidha miti. Maaliif? Rifeensa kiyya iidaf sabqaa godheetiin, anmaatu mana keessa godhadha. Sabqaa godheetiin akkasitti sammuu tiyya gubee jechuudha. Sammuu tiyya na belbelti ture. Faan mushixaa keessa kaa'uu hin danda'u. Mataan kiyya na dhukkubaa fa haala ajaa'ibaa keessan ture. Saniin doktora dhaqee, doktora jildii takkaa'u, doktora qodaadha takkaa'u, doktora halloodhaa dhaqeetini akkasitti shaamboo kana naa katabee. Shaamboo kun haalan bareeda dhugaa. Ergan fayyadamee yookiin baatii takka, garuu baatii takkittii tanatti faayidaa guddaan irraa argadhee. Mataa kiyya yeroon sabqaa godhee haalan liifaa ta'e, liifaa jechuun beekani, silkii meeshaa itti dhiqan san ta'e, jajjabaatee. Mataan kiyya jabaa miti. Amma san dhiisee harka kennee laaffatee, mataan kiyya akka nama hayawiyyaa qabaate. Hayawiyyaa jechuun gizee rifeensa du'a takka rifeensa caccabaa akkana arkitanii fi rifeensa taqaraan isaa maali bareeda, gizee ijaan laaltillee akkatti jaalattu jaalattu hin jiru, akkasitti deebi'ee jechuu. Ani arra shaamboo kanarra haasa'uuf hin dhufne, garuu namni akka kiyya godda'amee, akka haala kiyyatti akka kiyyatti godda'amee takka sammuun isaa godda'amteefin haasawee jechuudha. Shaamboo kana bitatuudhaan farwaa isaa akka hareetti kakaasuu ni danda'a. Takkaa'u baatii 3 fayyadamtanii yoo shaamboo kana bitattanii. An shaamboo haasa'uuf hin dhufne, aspiriinarraan haasa'uu dhufe. Bas namni tokko tokko fayyadamus ni jira jechuurraa jechuudha. Almuhim, akkasii aspiriinni kun faayidaa maal nuuf godha? Busaylaa teenya takkaa'u xillee teenya ta rifeensa biqilchitu akka nashixa taatu, akka nashixa taatu jechuun akka active taatu takkaa'u akka hareetti dalaydee rifeensi akka dheeratu gootu saniif faayidaa qaba. Ammas akkasumatti warra nama yeroo takka takka yeroo rifeensa isaa hooqe wanni adi adiin irraa baatu, forfor osoo hin tahin gogaan isaa kun adiin adiin irraa bahu, yani mataa yeroo hedduu wanni akkasii mataa duhnii ta'e takka rifeensa zayita ofii keessaa baasurraa dhufaa jechuu, nama akkasiitiif fayyadaa jechuu. Maaliin godhaas? Amma shaampoon kun kanaa miti, yani guddaadha miti hedduullee. Habbaa meeqa? Habbaa aspiriina habbaa afur fuudhetiniin tumee tumee tumee, an kiyyanii qabasaniif guyyuman bitirraa itti godhee tumee tumeetiniin daakee, wahiin tumee daakee, san booda fuudhee asitti naqee akkatti laaqaa laaqaa. Shaamboo hunda ka isin fayyadamtan, ka isin fayyadamaa jirtanii jechuu, dirqama shaamboo kana ta'uun barbaachisu, garuu warri akka kiyyatti sammuun isaa gubattee takkaa'u mataan isaa Dhukkubee yaani gubatuu keemikaala irraa tahe kana fayyadamuu ni danda'a. Osoo hin irraanfanne, maallaqni isaa riyaala 130 waan akkanaati. Bikki itti argamu paarmaasii hundatti ni argama. Dirqama risiittiin hin bittu, akkanuma bituu dandeessaa jechuudha. Hayyee, kiniina kana daayitee as keessa neexee akka gaariitti hurgufuudhaan mataa kee, sammuu kee keessatti neexetiti massage goota. Haga daqiiqaa 5, daqiiqaa 10 illee ta'uu haga dandeessite akka massage goote xiqqoo irratti dhiistaa, daqiiqaa 5, 10 haga qaama kee bakka biraa dhiqattu jechuudha. San boodan dhuftee lolla'attee takka bishaan itti neexee gabbaataa jechuudha. Yoo intizaaman wal jala fayyadamtan taate, wallaahi wallaahi, torbaan 2 fi torbaan 2 fi ol takka guyyaa 10tti faayidaa guddoo, faayidaa guddoo aspiriinaa ka shaampoo osoo hin ta'in, warra shaampoo, faayidaa guddaa aspiriinaa arkitanii. Saniifuu aspiriinni kun haalan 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 bareeda. Akkasumatti akkuma isiniin jee, waan YouTube irra dhageessan takka waan arkitan hunda fuutanii cal jettanii fayyadamoo osoo hin tahin, hedduu yeroo hedduu waan dhageessan hunda search akka gaariitti irraa gootanii, maaliif, waan beektan takka fayyadamtan wayyaa. Ani waan takka yoon dhagee takka waan takka yoon hin arke dafee ka'ee hin fayyadamuu jechuu. Tana dura akka maleedhan tahe siiraa tiyya isin yaamu dubbii isinitti dheeressellee. Wanni takka takka kan nama tokko taatu ni jirti, kan nama tokkoof hin taanes ni jirti. Saniifuu waan namarra arkite fuutee mataa keetti takka qaama kee keessarra godhuu duratti xiqqoo search godhii barbaadii, maaliif fayyadaa, nama akkanaatiif, nama akkana, yaani waan si wajji deemu akkasii. Wanni amma isinii haasa'u, isinii himu kun hundinuu ani irraa fayyadamee faayidaa isaa arkeetiniin, yeroo dheertu sanuu, yeroo xiqqoo osoo hin ta'in yeroo dheertu fayyadamee faayidaa isaa arkeetiniin isinii himee jechuu. Wallaahi wallaahi, natiija ajaa'ibaa arkitan aspiriina kanaanii jechuudha. Fa viidiyoon tiyya irraa kana fakkaati. Akiid viidiyoon tun dhiiraa dhalaa, dubraa fi nama guddaa, yaani nama hunda, umrii hunda ni fayyaddi jechuudha. Saniifuu akkuma isiniin jetti, nama beeytan hunda, shamarran beeytan hunda, nama beeytan hundaaf viidiyoo tana share godhaa. Warri chaanala kiyyaaf haaraa osoo subscribe hin godhin bira hin dabrinaa jechuudha.